nuti ammalle biyya keenya keessatti orma hayyama hin gaafannu ka jedhu kun murtoo keenyadha, ejjennoo keenyadha. Kanaatiif bakka kanaas hin deemnu asuma bulla asuma oolla haga maatii keenya yookaanis immoo bakka deemuuf kaane kana haga geenyutti booddee hin deemnu haga turuun nurra jiru bakka kana turra jenname. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Oduu yeroo ammaa kanatti akka lakkoofsa biyya keenyatti gurraan 2017 bara 2010 guyyaa sabtiitti nu dhaqqabdee qabannee dhiyaannee jira. Oduu kan isiniif dubbisu aanu birees keessan Hamzaa Booranaati. Qaamonni badii agaaziin hoggantoota koongiresii federaalist Oromoo Naqqamteef guutee girtii karaa cufuun uggurtee kan jirtu yommuu ta'u, uummata magaalaa Naqqamtee dirmachuuf garasitti imalaa turan irratti dhukaa sabantee akka jirtu beekame. Hoggantoonni koongiresii federaalist Oromoo mana hidhaadhaa hiikaman hawaasa isaanii dubbisuuf guyyaa har'aa gara magaalaa Naqqamteetti kan imala yommuu ta'u, haaluma isaan magaalaa Naqqamteetti dhiyaataniin uummanni Naqqamteef naannawa ishee isaan simachuuf hanga magaalaa Sireetti deemuun simatanii gara Naqqamtee osoo deemaa jiranii humni agaazii magaalaa guuteefi Naqqamtee gidduutti karaa cufuun hin dabartan jechuun uggurtee akka jirtu beekameera. Hawaasni magaalaa Naqqamtees buqqa'uudhaan miilan deemee osoo dirmachuuf jiru humni agaazii naannoo yuunivarsiitii Wallaggaatti dhukaasa akka irratti bane maddeen gabaasaniiru. Yeroo ammaa kanatti haalli magaalittiin keessa jirtu akka yaaddessa akka ta'e kan nuuf eere maddi oduu keenya. Agaazonni hoggantoota koongiresii federaalist Oromoo ugguran kunneen obbo Baqqalaa Fanbu'aanii nu haasofsiisan jechuun gaafachaa turuu isaanii fi uummannii fi poolisiin Oromiyaa tokkummaan hoggantoon koongiresii federaalist Oromoo dhimma ittiin isin haasofsiisan hin qaban jechuun akka didan beekameera. Haaluma kanaan yeroo ammatti humni agaazii fi poolisoonni Oromiyaa walii gaarreeffachaa kan jiran yommuu ta'u, poolisoonni Oromiyaa qeerroowwaniidhaan abshiraa nuti isin bira jira jechuudhaan jajjabeessa akka jiran beekameera. Hoggantoota koongiresii federaalist Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Addisoo Bolaalaa naannichatti bilbilee kan dubbisnu yommuu ta'u, qaamonni badii kunniin hawaasadhaan wal arguudha hin dandeessan jechuudhaan yoommoo gara magaalittiitti deemuu barbaadan hoteela bultanii ganamaadhaan gara Finfinneetti deebitan kan isaaniin jechaa jiranii fi obbo Baqqalaafaan garuu asuma bullee oolla malee hawaasa keenyadhaan osoo waliin argin hin deebinu. Hawaasa keenyadhaan wal arguudhaaf ormarraa hayyama hin barbaannu kan jedhaa jira yommuu ta'u, sa'aatiin kun sa'aatii halkanii waan ta'eef agaaziin dukkana da'oo godhachuudhaan miidhaa qaqqabsiisuu wanta dandeessuuf hawaasni keenya of eeggannoo barbaachisu akka godhu asumaan dhaamsa dabarsaa. Oduma ol qabateen uummanni magaalaa Geedoo Ijaajjifi baakkos hoggantoota koongiresii federaalist Oromoo gara Wallaggaa Naqqamteetti imalaa jiran kan haala ho'aan simachuun ofirra dabarsan yommuu ta'u, magaalaa baakkoo keessatti bu'uun uummata isaan simachuuf bahaniif obbo Baqqalaa Garbaa fi waahillaan isaa Dr. Maraaraa Guddinaa dabalate uummataaf haasawaa babbareedaa akka taasisan beekame jira. Guyyaa har'aa uummanni keenya magaalaa afur keessatti hoggantoota koongiresii federaalist Oromoo dhimma uummata isaaniidhaaf qabsa'aa turaniif hidhaarraa tibba kana bahaniidhaaf simannaa akkaan bareedaa taasisanii badhaasa adda addaa kan kennaa fi turanii fi uummanni miiliyoonaan lakkaawwamu osoo dhakkaan tokko hin darbamin nagaadhaan akka adda galan obbo Baqqalaa Garbaa raadiyoo daandii haqatti himaniiru. Simannaan magaalota Geedoo Ijaajjii fi baakkoo keessatti gaggeeffame rakkoo tokko malee karaa nagaan kan xumurame yommuu ta'u, aantummaa poolisoonni Oromiyaa agarsiisan hedduu kan nama boonsu ta'uu isaa ibsuun uummanni magaalota kunniin haala gaariin poolisoota Oromiyaa nuuf galateeffadha jechuudhaan dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Nutis aantummaa uummata keessaniif agarsiisaniif galatooma jechuun poolisii Oromiyaa keenna galatoonfachuu barbaanna. Haala naannicha gubbaa jiru hordofuudhaafi obbo Addisoo Bolaalaafi obbo Baqqalaa Garbaa dubbifne jira. Turtii isaan wajjin taasifne akka armaan gaditti isiniif dhiyeessina. Turtiin keessan nu faana haa ta'u. Aloo Addisoo yooyyaa akkam nageenyi badhaadha fayyuma. Hamzaa Booranaa jedhama, raadiyoo daandii haqaarraa bilbilaa jira. Waan isin gubbaa jirtan kan hordofaa jirra. Naqqamtee seentanii jarri karaa irratti isin dhaabuu dhageennee turre warri humni agaazii. Mee maal gubbaa jirta yeroo ammaa kanatti? Kun amma nutti dhiyeera dukkanaa jira. Ammallee Naqqamtee hin seenne karuma gubbaa jirtanii? Karaa gubbaa seenneerra kun asfaaltiin isaa cufameera. Namni baay'eedha. Poolisiin Oromiyaa nu faana jiru. Warri makkalaataa yaafamoo federaal poolisii federaalaa isaanillee iddoo isaanii qabatanii jiru. Bakka diida gubbaa jirra bosona keessa. Maal jedhan? Maal jedhanii? Maal isin gaafatan? Maaliif isin ugguran? Waan isaan jedhan deddeebiin isaan gaafame ture uummata arguu hin dandeessan uummata dubbistumuudha. Ammoo uummata kana dubbisuu barbaanna, nagaa fuudhuu barbaanna waan biraatiin jirti. Akkuma bakka biraallee Oromiyaa guutuu keessatti dhiyeenya kana adeemsisaa turre isuma wal fakkaata adeemsisna. Biyya barsaa'imee asuma jedhanii abbootiin gadaa fi jaarsoliin biyyaa jiru
nutti gaafa kana isaan fudhanna kuni poolisiin oromiyaa kurri bittaneessa oromiyaa jara kanaa ajjabee achi yookaan bookaasee agasitti simannaa o'aa fi bira safarii gadeen dhufeera. Ammallee kan uummata fe'aa dabarsaa jedhanii gaafatanii jiru ani bira dhaabbatee dhageera. Hin ta'u uummata hin dubbistanuu hin danda'amu jedhan. Amma wanni furmaataa jiru maal fakkaata? Akka falatti wanni kaa'amaa jiru guutumaa guututti boodatti deebi'a saniin jedhamu maal jedha wanni furmaanni isaan ka'an? Wanni tokko illee kaanu booratti deemus hin danda'amu. Konkolaataan isaas masiin jedhe sanaannoo kiiloomeetira tokkotti dhiyaatu qabateera konkolaataan magaalaa daandicha. Uummata kaan ammoo achi magaalaa fi gidduu makalaakaanaa fi poolisii federaalaa galee uummataan gargar ni kutee jira. Duubatti deemus hin danda'amne naannoo isaatti xixiqqaatu uummattee jira. Isaan kan jedhamu yookaan hoofila hin geessine jedhu. Kanatti hoofila garuu achi ammoo baate uummata nuyi waliin argite jedhu. Ishi uummata waan biraatti nuti nagaa fuunaa hoofila hin geessine dhaabannee baqii caalama. Uummata nagaa jennaanneen kunillee hin danda'amu jedhu. Duubatti beekuu qabdu jedhu waanuma tokko murtee kan hin dandeenye ani qaamota biyya kana bulchan bulchaa godinaa fa'aa bulchoota godinaatiif bulchoota magaalaa argee fiyaallii godhee turee bilbilaanii isaanillee gaafattee ture isaanillee nuti dhimma kanatti gaafatame fudhannaa uumaa rakkoon hin jiru haadhufanii haasena nuti jennee kalee jalqabnee gaafachaa turre. Isaan ammoo kan hin jedhani isin hin yaallatu isin hiina yoo barbaachisaa ta'e isin hiina. Isinuyyuu rakkoo qabdu nuun jedhanii isaan ammoo bakka kanatti hin argamu gosa bulchitootni godinaa fa'a bulchitoonni naannaa fa'a asitti argamanii gidduu uummata kanaa seenuu qaban turanii anilleen gaafa itti yaalee ture isaanii kafaltiin sodaatanii akka baqatanii jiranitti termina sanirraa dhaga'een kanumaaf kaama warra miliitarii waliin wal diilli godhaa jirra jechuun wal attakaaraa jirra. Nama mana dhaga'uu nuti silaa lafa kana biyyattuu bulchaan bulchittuu jira qaama mootummaatu jira qaamni mootummaa sunillee jara kanaa gadi ta'uu isaanii dhimmuma kanallee jidduu galanii karaa nagaaf gaddii fuudhuu dadhabuu isaanii isaanumarraa dhaga'ee jira. Tole haala amma keessa jirtan kana keessatti uummata keenya gurra qeessee bakkuma hundaa waan isin keessa jirtan tarkaanfiin isin hordofaa jiruuf uummata keenyadhaaf kan yeroo ammaa kanatti isin dhagaa jiruuf maal dhaamtan jaaladdisu. Wanni hin dhaamu uummanni keenya sochii hadhaawaa gatii lubbuu fi gatii gurguddaan tokkummaa isaa uummachuu danda'eera. Jijjiiramni xinneen tokko dhufanii jiru. Garuu ammallee mootummaa biraatiin bulaa akka jirru ga'ee keenya irratti uummata keenya waliin abbaa biraatiin bulaa akka jirru qaama oromiyaa bulchu caalu akka jirru warreen biyya oromiyaa warreen mootummaa biyya oromiyaa kanan bulchina jedhan biyya kana bulchaa kan jirre uummanni keenya wabiyaa kan qabne ta'uu beekuu uummanni keenya kana baree qarshoo jalqabe cimetti fufuu qaba. Hanga sirna ofii isaa uummatutti yoo hin deemne malee uummanni kun ammallee harka namaa jala jira, hiitamaa jira, arrabsamaa jira, kabalamaa jira, du'aa jira. Kana beekee uummanni keenya qabsoo jalqabe sekendii tokkoof adeem qabbaneessine gara biraa deemuu qaba. Hedduu galatoom jaaladdisuu bulaallaa Dr. Maraaraa Guddinaaf Obbo Baqqala Garbaa naannoo kan keetitti dhiyeenna ni argamanii isaan dubbisuu dandeenya. Yeroo amma haala kana keessatti egaa dhaamsi isaan uummata keenyaaf dabarsan yoo jiraatellee osoo isaan dubbisuu dandeenye isaanillee bilbilli isaanii argatuu hin dandeenye hedduu nu rakkise. Obbo Baqqalaan jiru ibsa barsiisa. Obbo Baqqalaa dubbisuu dandeenya. Tole. Dubbisa Obbo Baqqalaa bira jiraan ta'eef Obbo Baqqalaa bira waliin jiru waan ta'eef isaan Aloo Obbo Baqqalaa yoo yaa nageenyi badhaadha fayyuma. Akkam nagaa jirtu. Baga jiraatte jalqaba har'a wal argaa jirra aga hiikamtanii kanaan dura osoo isin mana hidhatti hin darbamin hin durallee isin dubbisaa turree raadiyoo daandii haqaarraati Hamzaa Booranaati jalqaba baga gammadde waa hillaan kan kee waliin baga rabbiin si baase yeroo ammaa kana kunoo naqamtee seenuu dhorkamtanii jirtan waan jedhu dhageenye kanaaf bilbilee jalqaba baga rabbiin si hiikeegi jenneen booda maaltu deema jira Obbo Baqqalaa Garbaa. Ayyee galatooma. Egaa uummanni keenya bakka adda addaatti akka nuyi mana hidhaatti hiikamnuuf gaaffii adda addaa akkasaa ture gaaffii isaa kunuun milkaa'ee amma mana hidhaatti eegaa galakkifamneen booda uummanni bakka tokko tokkotti nu affeeree kottaan ulaalaa jedhee jennaan affeerraa uummataatiin uummata dubbisaa jirra qaleessaan boon bullee achii kan himan faalaalee.
naqamtee rajiran hundi magaalaa gara magaalaa afur shanii keessatti uummata kuma lama lakkaa'u nagaadhaan dubbifnee wal simannee badhaasa dugdaa nuuf kennanii nus immoo nagaadhaan akka jiraataniif hawwii hawwinee fi nagaa labsinee wanti tokko utuu hin badin wanti tokko utuu hin cabin addaan baane dhufnee guutee galuu eega jenneen booda waraanni federaalaa fi raayyaan ittisaa akkasuma koreen bittinneessaa federaalaa nu dhaabanii waan lamaaniif hin beeknu kunoo amma gara sa'a lamaa fi walakkaa wal dhaabannee jirra uggurannee jirra bakka oomtuu itti nu dhaabaniitu akkasumatti nama halkaniitti kunoo amma aga yeroo kanatti nu dhaabanii jiru waan isaan nurratti raawwachuuf jedhanis hin beekne. Maalidha gaafiin seeraaf gaafiin sirna isaan gaafatan akkisan achi duratti illee tarkaanfattanii uummata keessan hin argineef wanni isaan isin uguraniif maal isiniin jedhaa jiran? Hin beeknu nuti wanni isaan jedhan abdii gataafa haasofsiisaniiru koree nuusimatu haasofsiisaniiru anaan yookaan immoo koree keenya hin dubbisne waliin isin haasofne kanaatiif waan isaan barbaadan iyyuu hin beeknu. Uummata dhaqanii istaadiyeemitti arguu hin dandeessanii uummata haasofsiisuu hin dandeessanii gajaruudha. Halkan ofii keessanii kophaa keessan dhaqanii hoteela bultanii bakka deemtan deemtu malee uummata wajjin hin haasofu hin dandeessan gajaruudha. Uummanni immoo akka malee nu barbaada nu dubbisuu barbaada nullee uummata keenyatti nagaa labsuu barbaadna waa'ee nagaa dubbachaati kan dhufne. Kanumatti dubbannee magaalaalee biroo keessattis akkasuma sagantaa qabannee turre gara sanatti deemne jennaan kun hagammaatti sa'aatii sadii oolee bakka bishaanis hin jirre bakka homtuu hin jirre namni meeqa dukkana keessatti kun waraanaan marfamne uggurame jira jechuudha. Tole egaa obbo Baqqala Garbaa dhaamsa nu dabarsitaniif waan keessa jirtan nu himu keessaniif galatooma. Akkuma beekamu yeroo ammaa kanatti labsiin yeroo muddamaa biyyattii irratti labsamee jira. Labsiin kun immoo akka hin raggaanedhaa fi miseensota mana marii paarlaama biyyattiidha fi uummanni akka duulatti bilbilaa waan kana nurraa argitee akka hin murtoofne dhorkaa jechuudhaan duulli gaggeeffamaa jira. Isin yeroo ammaa kanatti Oromiyaan bakka tasgabbii biyyattiin tasgabbiin keessa jirtutti labsiin yeroo muddama kun hin barbaachisa biyyattii keenya keessatti dachi keenya keessatti akka sochoonee baanee hin galle dhorkamuu kan haaluma waliigalaati. Mootummaa naannoo Oromiyaaf uummata keenyaaf ka biyya keessaaf biyya alaadhaaf dhaamsi keessan maalidha obbo Baqqalaa haala amma jiru gubbatti? Wanni asii dhufu keessaa uummata keenya keessaati. Magaalaa afur shanii olii haga ammaatti nama miliyoonotaan ta'u haasofsiifnee dubbifnee dhufne bakka kanatti qodaan tokko hin cabne dhagaan tokko hin darbatamne namni tokko hin madoofne namni wal hin lolle hin mufanne wayii tokko hin taane kana hunduma keessa darbine uummanni keenya nagaan wal geggeessaa jira foollee isaatiin geggeeffamaa jira poolisiin Oromiyaa illee nu walalchaa nu wajjin hin ture nu geggeessaa ture haga ammaatti bakka takkatti illee bakka nuyi deemnetti beekumsi tokko illee rakkoo tokko illee hin kaane haa ta'u iyyuu malee immoo amma yeroo labsi yeroo atattamaa jedhanii biyyuma ofii keessallee deemuullee nu dhorkaa jiru biyya keenya keessa deemuudhaaf illee warma. Ayyama gaafachuu sadarkaa keenya irratti gaafatamaa jirra nuummoo kana tole jechuu hin barbaanne kanaatiif naannoo keenya keessa deemaa jirra biyya keenya keessa deemaa jirra uummata keenya nagaayaan dubbisaa jirra uummanni keenya nagaayaan of bulchaa jira rakkoo takkaillee hin jiru wanni cabe hin jiru wanni gubate hin jiru kanaatiif nagaa waan deemna jennee wayita jennutti labsii yeroo atattamaa jiranii akka nuti wal keessa sossoone akka nuti nagaa waliin hawwine. Biyya keenya keessatti akka garaa keenya akka hin daldalle akka hin jiraanne nu tolchaa jiru akkasuma gochaa jiru kanaatiif uummataaf kanannaamu uummataaf otoo hin beekne mootummaa kanaaf kanannaamu barbaadu rakkoon yoo uumame rakkoon kana caalu yoo uumame biyya kana keessatti rakkoo kana kan uume mootummaa ta'uusaa uummanni keenya illee beeku qaba eenyullee nu beeku qaba uummanni keenya amma magaalaa naqamtee jiru. Akka jirutti buqqa'eetu gara nuti jiru magaalaa gara bakka nu jirrutti deemaati jira uummanni kun obsa isaa ofiifate waan inni ta'u hin beeknu magaalaalee biroo Oromiyaa keessa jiran yookaan naannoo Oromiyaa keessa jirutti illee waan ta'uuf jiru hin beeknu wanni isaan amma tuffiin uummata keenyaaf agarsiisaa kun akka malee kan nama aarsudha. Haa ta'u iyyuu malee uummanni keenyaa xiqqoo haa tasgabbaa'u wanna ta'u garuu sirnaan haa hordofu mootummaan kun garuu harka isaa sassaabbachuu qaba tuffii uummata kanaaf qabus dhaabuu qaba
nulis negara nulis pisu kaba biaya kenyang kisah negara nak kajar nuf nuf minti isu kaba ayam yang cerah pada tuhinkan nuf kajar nukam lalu. Ega head duga lah thoma obobak kalagarba ammu gurisani itu fajira dabar suisin dorkajir suisin dabar sinelle hotel wa bultani ummat argundan desan jerajiran isinis boda thinde bin ummat ke nadu pisu kabna argu kabna jerajiran murtin kesan ruba malta obobak kala yo isan ugurisani bifmakanan itu fajai. Nanti amalnya biaya kenyang kisah ti or ma ayam hingga apa nukah jadi bukan murto kenyata da, ijenno kenyata. Karena tu bakal kena sendirimu asuma bulla asuma onla agak mati kenyanya yoga ni semua bakal demu kahana kan agak kenyu ti bonteh sendirimu agak turun nukah jadi bakal kena turun jenama. Ayeh heddu gala toma obbo bakala garba waani sin keessa jirtan hordofaa ummata keenna dhaafni beeksisna rabbiin argitee irra isana arsu rabbi sin haatiksu warra badii kanarraati hayyee nagaa kees jiraadha deebinee quba isan qabaanna horaa bulaa deebana. Ammee nagaatti nu jiraadha. Oduma agaaziidhaan wal qabatee humni nama nyaata agaazii guyyaa hardaa ummata godina qellamoo laggaa magaalaa dambijoolloo irratti dhukaa sabanuu namoota jaha akka rasaasan rukutan maddeenni gabaasaniiru. Humni agaazii kun guyyaa hardaa magaalaa dambijoolloo keessatti konkolaataa konferensii afuura beeksisa hima deemu qabu. Eron maalidhaaf qabdan lakkisa hoggu jedhanitti ummata irratti dhukaa sabanuun namoota jaha akka rukutan gabaafameera. Ilmaan oromoo rukutaman jahan keessa kan maqaan nu dhaqqabe hiikaa suuphaa asfaaw jeettoofi laallisaa kaasaa akka jedhaman maddeenni keenna gabaasanii jiru. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandiyaqa oduu yeroo ammaa kanatti nu dhaqqabe kana fakkaata odeeffannoowwan jiran hordofaa kan isin beeksifnu ta'a.